falfala falate dur ture bara sami muchi bu'e bara hongen dachi bu'e bara bonni dachaa bone bara gumbiin namaa one samiin dachitti araaramee gaafa roobuuf mamandi'u gaafa uumeen dur deebi'ee ganni dhufee bona ari'u gaafa arfaasaan lolee hursu gaafa hunduu waanjoo buusu qonnaan bulaan inni hiyyeessaa ni yaaddee ni dhiphate sanyii dhabnaan mana keessaa garuu sanyii manaa dhabus gaddaan quceen isaa cabus abdii kutee galeen ciisne sanyii dhabus qonnan dhiisne takka turee samiin huursee gaafa roobee lafaan gayu gaaf ollaansaa facaafatu fala dhabnaan akka tayu yaadaa bulee barii ka'ee karra saaqee ganda ollaa isaa dhaqee rakkina isaa itti matus sanyii liqiidhaaf gaafatus ollaan rakkoo itti mate fuula guurraan ni qaanfate ooruun isaa sanyii dhabaaf lafa ba'e akkan jenneen kophaa taa'ee mala dha'ee halkan aduu dhiitu eegee daaraa adii gundoon naqee gaaf addeessi sirritti fuquce baatee ooruu dhaqee akka ollaan dhagayutti qoonqa isaa ol qabatee fira nyaaphasin biraan nu soor jedhee kadhatee gaafa ooruuf facaasu daaraa adii hammaaree ollaan liqii dhoorgate argee gar malee aare akka hiyyeessichi kuni anaan wal qixxaatu akka ammoo xaafii adii oomishee galchee nyaatu eenyutu itti laate jedhee miira aariitiin fiigee xaafii magaalaa fuudhee manatti galee haa inni deemu eegee facaase irraan dabalee oomisha isaa balleessuuf gundoo guutee baadhatee yabbisee gaaf facaasuu fi sanyii tolaan dhoorgate guyyaa muraasaan booda xaafiin lalisee margee amanuun itti ulfaatus hiyyeessichi gaaf arge iccitii osoo hin beekin maaltu akka maal ta'e callaa gaarii galfate gaafa oomishni ga'e kunis jira koottaamee walaa barruu jedha wal amannee akka jaalalaan turru wal beeknee walii beekuu fi koottaamee walaa barru urjii gaafa afrikaa gugurraa gurra lootii wirtuu malkaa gurraaletti an ilma oromooti hangafa qaroominaa burqaa madda walaabu oromoorraa dhalachuu nan boonaan malee hin gaabbu bagan oromoo ta'e atis baga koo taate hangafaa fi quxisuu gudeeda tokko baane oromoorraa dhalannee baga kan walii taane namni kamuu filatee obbolaa dhiigaan ta'u kan rabbii walitti dhiyoomu gargar hin ba'u kanaafuu addan baanu rabbi tokko nu godhe nyaapha ta'uu hin danda'u kan harma tokko hodhe anaafati qomoodha qoma tokkorraa xanqacha tokko hoone anaafati haadhoodha haadho gudeeda tokkoof qochima tokko baane baay'annee miirree taanee loqodaan gargar taanus walorree dachii guunnee walirraa faffagaannus gammachuun keenya takka waan qabnu waliin qabna gaddi keenyas takkuma waan dhabne waliin dhabna malee hin faffacaanu kan faca'e ni salphata malee madaalan kaasu kan tokko ta'e beeka gatii tokkummaan baasu garaan jibba ulfaa'e bubbulee gadoo dhala bu'aan nageenyi qabus kan nagaa dhabeef gala kanaafuu ilmaan ayyaa ani wallaalaan keessan wanni isiniif dhaamu kan mana tokko ijaaru citaa wal harkaan saamu jaalala obbolummaa jibbattin sharafinaa jaalala huuqiftanii jibban qananiisinaa nu hunduu boru duunee seenaan dhalootaaf hafa koottaamee tokko haa taanu adaraa waaqaaf lafa barreen turraa dhaladhee ilma quxisuu ta'uu oromoon ayyaantuudha eebbi koo lafan bu'u kanaafuu amiin jedhi andoodee kormaa ta'ii bonaaf ganna lalisii coqorsa gannaa ta'ii dachii hunda uwwisii kan gadii tarkaanfadhu kan olii jala bayi duubaaf durattis ifi urjii samirraa ta'ii barattu abbaa qalbii qotattu abbaa dilbii daddaltu abbaa dhibbaa falmattu abbaa mirgaa yoo duulte mirgan dhabin dubbii kee gamni hin qabin irra aanii mudhadhu irreen kee haa jabaatu silaalalleen ta'ii diinni si haa sodaatu tikni kee nagaan dheedee bobba'ee siif haa galu dhaltii kee muchin gu'in maseenni kee haa dhalu diinni kee walaa nyaatu mortuun karra kee hin gahin maatiif waatiin gabbadhu falfalaan sin danda'in eebbi koo haphee ta'ee isinitti haa qabatu waan ani irraa hambise rabbi itti haa guutuu jedha galatooma. Masha Allah.